Kitaabicha wanni dura dhaabbatteef sababni, reasoniin ati kitaaba kana dura ittiin dhaabattee asirraa afaan banaa jirtuuf maa'i? Abbaa fedhe ta'i. Maa'in? Maal inni mee? Moo namni tokko kitaaba barreessuu hin danda'u? Kitaaba shaqaala mana madaamii keessa teettee barreessitu hayyuun Oromoo tokko maa barreesse jedhee iyyuun, sabni iyyu kun garamitti deemaara sabni kun? Sabni kun wal guuree karaa azaabaa deemaara. ምነው kitaabni በየቀኑ አይደል እንደሚጻፈው እንደ kitaaba shaqaalaan እኮ hin barreessi bara. Shaqaalaa meeqa kitaaba barreessa Dubaay kana fa'a. Suudii kana. Eenyu takka dhiyoo kana mucattii wayii kitaaba barreessine eebbarratti na finnaan jiraa turte, eenyu, culullee. Kuna kitaaba cululleen faantu manfu'aa keessa mana ijaazaa teettee. Mucaan takkallee makkaa kana bulloo jettee barreessaan jirtu, bulloo bulloo kiyya bulashi. Ganda kenna Yusuf baadiyyaan itti dhalatte. Kitaaba warri baadiyyaa gaara keessayyuu dhufeetiin makkaan taa'ee barreessaan jiru. Andu'a dammoo haadha eenyuun Dubaay kana keessa, kunoo Dubaay kana Shaarjama kana. Shaarjama kana taa'ee namni barreessaa jira. Kaayiroo kana keessa meeqan barreessaa jira. Baqataan baqataa refugee ደረጃ kan ሰው በ refugee ደረጃ sadaqaa UN nyaataa namni kitaaba barreessaa jira. Kitaaba koo wama afaaniin haasa'u kana barreessitee print gootee lafa kaa'u jechuudha koo. ሌላ ትርጉም የለም እኮ። Maaluma ta'e uummanni kun? Subhaanallah, maaluma taatan Oromoo? ምን ችግር አለው? ማንም ይጽፋል እኮ። Anamma kitaaba baay'ee barreesse. Garuu isin ummata faaraa waan taataniif ummata kiyyatu dubbisaa jira uummanni Chaayinaa. Kitaaba 150, ani waligala gara kitaaba 2500 dubbise, kitaaba 500 barreesseera. Tokko isaa akka Oromoon dubbiftu hin barbaadu. Hin barbaadu. Namoonni kitaaba kiyya argachuu barbaadan Chaayinaa Yuunivarsiitii Chingchong dhaqa. Library san jira. Sobaame dhugaa. Maaliif? Isin ummata waa mormuu malee waa dubbisuu hin beekne. Ummata barreeffama dheeraa yoo arge yaadda'u barise. Barreeffama dheeraa yoo arge yaadda'u. Isin bar ummata osoo naa barreessi jedhaniin text ma yoo sitti ajame namaa dawwalu bar. Text ma anama ijoolleen WhatsAppiin hedduun keessa natti dawwala. Please ati dawwal tsaafillee yoo jedhuun hin dawwala kunoona. Ima dawwala. Silkii kana nabse waan silent irraan kaasu. Ummata yoo waan barbaade naa barreessi hin dawwalu. Sagalee sii qaba. ምን ችግር አለ? Barreessuu dubbisuu baradha. Waan እሱ ነው። Eessaa fide dalagaan jiru? Eessaan jiru? Eessaa fide? Sini galee. Bashaar Asad fudhu kunu. Waggaa 14 Sooriyaa diigee, torbaan dura ilmaan ofii baafatee, jaartii ofii eegasii deeme. Zanaa jedhee jiraataadha. So ብዙ osoo wajjibbuu baattanii waan darbuu jecha wanni osoo jechuu baattanii. Isini galee ችግር የለም. Hunda caalaa garuu waan tokko argaa morma. የኔ ቅሩቶች ከgowwummaa kiyya isin hin rakkisin. Gowwummaa kiyya እኔ አውቃለሁ አውቃለሁ። Ani gowwummaan kiyya na ta'eera. Gowwummaan kiyya dhaabbilee siyaasaa kamii wajjinu na jiraachisaara. Isin qaruuteen gandaan, lagaan, gosaan tanii wal bukeessaa jirtan isinitti tole. እሺ የኔ ውዶች homaa rakkoo qabu. Inni kun ani gowwummaan kiyya deeggartoota Jawaarii fi Jawaarii wajjillee na jiraachisaa jira. Deeggartoota Abiyyiif Abiyyi wallee na jiraachisaara. Isin araadoች qaruutonni የተማረ ህዝቦች warri gandaa fi laga wal fixaa jirtan kun ይመቻችሁ። እኛ fieldaችን አይደለም። Ganda namaa arrabsuun, gandaan walitti nama naquun, muka hudduutti wal naquuf wal naqsiisuun field keenya miti. Fieldiin keenya. Katamarreellee yoo dhufe, katamaarellee baratellee yoo dhufe, dhukkubsatee dhufe, marfee hudduutti xaq. Kan baratinillee yoo dhufe, marfee hudduutti xaq። የኔ field ዶክተሬት ነው እንጂ political science አይደለም። እኔ si galee homaa si gochuu hin danda'u. ታብዳለህ እንጂ Koottuu ganda namaa arrabsi, ganda kiyya naa faarsi, ebaluu kiyya naa faarsi, ebaluun xiqqeessi yoo jette ትሞታለህ እንጂ አላደርግም። Field አይደለም ማለት ነው። ለምን 27 ዓመት የለፋሁበት መንገድ እንትን ማድረግ አልፈልግም። Kana irra deebi'ee warra Jawariin jibbitaniif wanni ani isinii dhaamu, jalqaba kitaabicha dubbisa. Dubbisi. Konkaan isini warra osoo waan dubbisin waa mormu kana malee, konkaan nama akkanaa callisee ilaalu kana miti. Warra caafii qabeetiin hin iyyu, wama caafii qabee iyyu. Amma majammara. Konkaan anaa fi sii gaafsan hubatta, mee dubbisi. Isin bar dhaloota waa dubbisuun beeyne, waa barreessuun beeyne, waa galateeffachuun beeyne, waa deeggaruun beeyne, waa mormuu malee. Ummata yeroo deeggarsallee dullaan gayyaasaniitiin hin baasan. Oromoon mormii qofa fedha ofiitiin baase. Mormii qofa. Oromoo ka'ii hiriira mormii bayyannaan alatti naftu, manatti naftu, biyyatti naftu, biyya alaatti naftu gayyaatti. Isin bar ummata Tigree wajjin hiriiraaf bahee walitti ulfeessu bar. Maal isin tiisisaa bar. Maal abbaa keessanii akka isin raggatu uf godhaa jirtan comment jedhamte. እኔ አውቃችኋለሁ እኮ። Isin warra poolitikaa jecha jaarsaaf jaartiin mana keessa wal ari'ee wal tumu bar. Kun deeggaraa Jawaar ta'e, kun deeggaraa Abiyyi ta'e, ummata haywaana akkanaati bar. Ummata jireenya dhuunfatii fi jireenya hawaasummaa beeyne bar isin. Ummata jireenya dhuunfatii fi jireenya jaarsaaf jaartummaa addan beeyne bar ikkoo. Akkamitti Abbichuu keenya tuyxa, akkamitti Jawaarii keenya tuyxa, akkamitti Marroo koo tuyxa jedhee ummata ilkaan walirraa yaasu bar isin. Naan abuukum harroota gowwaa naan jette jala deemte. Wal beeyna, likkii wal beeyna. ስንታችሁ ነው? Maaliif Abbichuu arrabse ka jaartii keetirraa ilkaan cabse? Maaliif Jawaariin arrabsita? Maaliif Marroo? ይሄን ያህል መሀይም ናችሁ እናንተ መሀይሞች። እዚህ jala deemtee barreessite. Poolitikaan Qur'aana miti. Poolitikaan maalii miti? መጽሐፍ qudusii miti habiibi. Poolitikaan sansalata ittiin Arat Kiiloo seenani. Akkaataa ittiin mangadii road map waan jedhamu jira. Road mapii irra deemtee kaartaa san laallattee jechuu, akka nama overii waamatutti overii xalabattee ittiin Arat Kiiloo seentee biyya bulchitu malee hadiisa rabbiitii miti نعل دينك። ማንም ይሁን ማንም ይሳሳታል፣ ሰው ነው። Nama ta'ee maa kan dogoggorre hin jiru። كل بني آدم خطاء jedha hadiis. Maalitti beektan waa'ee hadiisa? Maalitti beektan? Kitaaba namni barreesseyyuu dubbisuu diddanii maalitti kitaaba beektan? Maalitti kitaaba dubbisanii beektan? نعل دينكم كل بني آدم خطاء eega gaaf jedhame, እሺ Jawaar banii aadamii miti, Abiyyi banii aadamii miti. Yeroo hundi Jawaar hin dogoggoru, yeroo hundi Abiyyi hin dogoggoru, ይሳሳታል፣ ሰው ነው። Garuu ይሳሳታል፣ ይጸጸታል፣ irraa deebi'ama. Namni ni dogoggora, dogoggora ofii kan ni sirreeffata. Ka sirreessu eenyu? Isin ummata bisaanii gandaaf laga yoo waa galan wal lolu kana jechuudha. Gandaaf laga wal nyaatu osoo hin ta'in, Abbichuu koo እዚህ ጋር ተሳስተሃል፣ ጀዌ koo እዚህ ጋር ተሳስተሃል ብለህ ሰውን በምክር መንገድ ላይ መመለስ ነው። Amma kitaaba barreessutu.